Ta'uu na argite jechuun nama miilan deemu agarraan ana. Bu'i bakka deem rafeesaa asii dabartee ganamee dalagaadha. Maa na daddarbitare? Kofalte. Wayii kofalte sittu naaf. Qaama kiyya guutuu maaliif na laalta ree qoy? Bakka makiinaa san itti guutuuf himu. Maayet. Kono en. Arifu. Maal jechuu? Qaama guutuu hin jenne? Mee yoom argeen? Natti taphatte mucattii jaalalli gubaan nama hin goone hin qabu. Waay. Kunoo. Mee qoy mucaan bareedaadha wallaahi. Qoy. Ee siin jedhee bar kuni makiina iyyuu osoo qabaatuu baatee rakkoo hin qabu. La I don't know kasira bareedu dhibbaa jira maal jechuu kunoo jaartiin irratti dawwal. Jaartiin miidhagdu gannii godhe. Wallaa kasira bareedu hin jira. Ichi deem makiinaan macheem dhiifamuu hin qabdu. Ichi deemee. Sirjay. Eh? Akkana sirjay mee. Akkam? Akkana zoori. Akkana moo? Eh. Ee achi duuba laalan dhiira garas hin laalan garas hin laalan dhiira durri kunuun gaha. Laa ilaaha illallah. Si Gurbaan buuse sooriin taaju. Taaju si buuse. Mucin godhattu. Na deebiste na deebise egasii. Eh? Sin deebisu. Macheem sin deebisu yoo muudii godhatte malee. Eh, Arifu. Hmm? Okay. Shajai. Taa'i kayaati waan shari'aan balleessini achi zoori naan jedhuuf immoo. Laal shari'aa wanti as keessa shari'aa naqu naqus hin jiru. Dhaga'i. Ila. Kai atuu yoo achi zoori kai. Ani namni dhibbi dhaga'i namni duniyaa tanarra jiru ilma namaa ta'ee ka tiitookii fayyadamu namni nan beekne machee. Kiyyaas gubbaa kiyyaas rabbii gadiitti jechuudha. Namni tiitookii fayyadamu namni lubbiyya fi arafaatti of hin beeku jehe nama duniyaarra hin jirre. Hin beektan Ani gaafa eessa. duniyaarra hin jiru bakka. Kazaa ichi deemu. Eessa? Gabaabaadha isaati. Laa ilaaha illallah. Kunoo. Bareedaadha bakka lubbiyye dhiisi kottu taa'e. Ishi galatoomi. Maal abboo? Kunoo nama jaartiin akkana Gaafadhu gaafadhu lubbuyyee gaafadhu amma laal ammumaan sirreeffadhu. Saa. Saniif akkas ta'e. Garuu bifaan bareedaadha micaan. Bifaan bareedaa dhaabbinni illee numaan jedhu naa taatee jirti Homa. bakka lubbiyyee. Ishi. Makiina yoo dhabe baadhetaniin siin deema siin maa. Nan dandeessan gabbattuudha. Makiinaa jalatti lafaa si dha'uu fi makiinaan baa jalatti. Wayne. Nan dandeessu an. Si danda'an deeman dhiirri bar dhiirri qal'attee yookaan wanti hin qabu. Dubartiin Garuu wal fuudhu. qal'ashaadha minilesh maaliif akkanatti qallatta leesh akkana qallachuu. Amma hin arga kun hin furdadha har'aa yoo eegasi arga. Garuu bifaan bareedaa dhaabbinni kee bareedaa haala malli keetillee bareedaa. Na bira dhuftu ree. Bakkuma makiinaa sanitti bade malee. Makiinaan bitan jedhu. Ani bar Laafii dhugaa himuu keessatti irraa. das na jee wallahi dhugaa rabbii. Salphadhu naan jedhan as jalatti maaliif salphadha maal jaalala kiyya Ani atillee wanti beekuu qabdu takkaffaa irratti ani kumaatamaan Dubaay kana keessa kana jaalatu illee hin jiru. Dhugaa rabbi bareedina namarra qabaadhee osoo hin ta'in haala amala fayyarraa. Sii galee Sirrii. namni tokko bareedinaa fi qabeenyaan hin madaalamu. Keessa keetii fi haala amala keetiin madaalamti. Saa walalaa. Sirrii. Kazaa amala kiyyaa sitti hima. Mana kiyya seentee takkaffaa koomentii hin dubbisiin. Eshi. Of ta'ii jiraadhu. Kan namaatti dhiisi. Jechaanii miti gochaan agarsiisii takkaa jira beektaa? Cufi ulaa. Saniifuu anaa feetii waliif taanaan abbaan fedhe waan fedhe haa jiru, abbaan fedhe waan fedhe haa dhiisu. Jiruu teenya jiraanna akkam? Moo akkam? Ee sirri bakka. Makiinaa ati hawwite tanallee ima bitaa hin da'u. Si mataa mataan bitannaa. Inshaallah. Bakka atuma na eegi malee. Mee yoom bitta? Yoom bitta mee inshaallah? Du'aa imanaa godhate hin bitaa. Okay, ammaaf mana kiraa jirtaa, jaartiin qabdu, jaalallee hin qabdu, hin dachii ni qabdaa, mana hin jaarranne, makiinaa hin qabdu, bituuf karoora qabda. Kana jechuun wanti jiru. Ammatti hin qabu iyyuu garuu ergaati makiinaa barbaaddee makiinaa saniif jecha si dhabuu waan hin barbaanneef huqqubiyyumaan seenne hin bita. Laal dhiira jechuun kana. Hin godhinuu yoo godhu baattee na qobsite ani. Ishi galata. Dhiifte makiinaa bakka fiqir yaashannifaal ka jedhan kanaar wallaahi. Dammoo ati na duuba jiraannan makiina miti ila. Pileenii waan bitu natti fakkaata. Garuu ati afaaniin akkana afaaniin jetta moo anuma jaalatteeti? Serious. Dhuguma dhuguma illee. Dhuguma si jaaladheeti malee. Mee Haa. Mee yoo na jaalatte please na Haa. ani laal namni tokko akka jette Oromoon karaa sobaan dabran deebiintu nama dhibaa. Si galee marxoon jarjaraan hidhatan jarjarumaan namarraa buuti jette Oromoon suuta jennee amma si eegaa hin bittaa inshallah tabaarakallaa riskii rabbiitu namaa kannaa ilmi namaa sababa. Kazaa ati dhugumaan na jaalattaa? Ee dhugumaani. Har'aa miti bar qaata si laala. Wallaahi jai. Wallaahi. Viidiyoo tiyya agartee na jaalatte immoo lafatti na agarte immoo akkamiin na jaalachuu dandeessi? Lakki bakka haaluma hunda keessatti amala kee laalee akka immoo akka ati garaa qulqulluu nama garaan qulqulluu ta'e Okay. Maal jette? Bakka akkanumatti ilaalee nama qulqulluu natti fakkaata. Nama garaan homaa hin qabne yoo lolallee yoo aarellee ka dafee dhiisu. Ati imma silaa amata fayyaa Dubai kana jiraattee jaalallee hin qabu gizeette gurrarra na yaa'a jetteeti. Jaalallee hin qabu osoo hin taane akkasii miti. Ammatti jaalallee hin qabuudha malee Duraan hin dura qabda kaa. duraan baay'ee baay'ee jechuun wanna baay'ee dabarsitaa mira. Duba isii sana akkamitti jibbuu dandeessi? Akkamitti onni tee keessaa baasuu dandeessi? Ana jaalatte duba. Onneeni miti yeruma sanuyyuu akkanumatti haalli walitti nu fidee Haalli walitti isin fidus yaani hin jiraami laayifii wajji dabarsitan namni ilmi namaa kun giziree dhufe jaalachii hedduu wajji dabarsa waan ta'eef. Akkamitti isii dagachuu dandeessi? Ana jaalattee jireenya kee bultii keetii fuuldura keetii fi dudduuba keetiif nama rakkachuu dandeessi. Ta jaalattuuf ta fuutu garagara. Saa. Yaani akkasi kan nama tokko jaalalaaf itti dhiyaatta yeroof itti dhiyaatta waan ta'eef. Sun yeroo matu Maal jechuu haaya akka አይባልም እንደዛ akkamitti tajaalattuuf tafuutu garagaraa maal jechuu Garagara wallaahi. Ta gara fuulduraa wajji yaaddu fi akkamitti ta ati yeroo nama tokko ka jaalattuuf ka fuutu jechuun akkam Laal jaanii haasawaa siin galini malee biroo laal dhageeffadhu naa sitti mataa jiru. Namni tokko Eshi. nama hedduu nan jaaladha. Ka jireenya kiyyaaf jiruu kiyyaaf naa ta'u dammoo nan maratadha. Akkas amma waan tokko beektaa ka jireenya keetiif sii ta'u san jaalatta ka akkas Yaa bar ta'uu ka qabu nama jaalattu duuba. Sirri. Sun akkasii bar jaalalaa miti kaa walaa wal hin jaalanne. Dhageessitti hima. Namni wal jaalateef walii hin fuudhu yoo maal ta'e yoo kaayyoo walijji qabaate jireenya kan keetiif inni si maratate ati jireenya keetiif isa kanatti heerumuun qabaa ani lubbiyya fuudhuun qabaa jedhee yoo Jaalateetii murteeffate miiree dursa jaalateetii miiree bari akkanatti ilaalee jaalatee jireenya kiyyaaf naa taati jireenya oofadhaa jedhee maratatee jaalateeti. Yaa san nan beekaa bar jaalateetumaa jaalaltii tuni takkanumatti yaani fireendummaa wajji turtuu jira dammoo tammoo bultii wal maratattuu jira sii galee. Wal sossobuudha bara akkasitti iddirii walii qabuudha akki sun. Nuti Sobaa wal miti laala. Dhugaa sassaabuu walitti miti himanii nuti jiran. wal sassabuuti miti siireesii haasawaa jirraa bareedaa. Itti Anamma hima yaadni isaa naa galee jira. Yaa Natti sanii himaa. fuudhee hin jiraami wal jaalachuu fi namni nama jaalatanii fi akkas bara akkas hin jettan hin jiraami ati nama nama wayii tokko jaalattee jaalala qabsiistee dhiiftee nama biraa fuudhuun indeet nama saniifuu akkam mooraalii nama saniitiif awwaluma dhugaa itti himtee sin Dantaadha jaaladhu amma laal akkanumaan laayifii waliin zabanni dabarsina. zabana Oromoon maal jette gaafni qartaa afaafanii fi laal amma garuma haroma roobee afaafan haroma roobee afaafeete amma sirna sirna durii ni leellisaa jirta waan ta'eef. Akkana. Yaa yoonima እንደዛ አንድ ሰው በፍቅር እንጅራ jaalala keessa seensistee jaalattee dhiistee nama biraa achi deemtee fuudhuun እንዴት ይሄ ትክክል Nama ነው? santu sitti himate moo? Beeku. Natti himachuu isaa yoo nama qashtii kiyyaatiin akka kiyyatti hin jiraami nama nama jaalatan hin fuudhanii jettee barate namni jaalatu nama jaalatu fuutu Nama nama jaalatan ta biraa hin jenne. jaalatta ammatin ta biraa jaalatta qoy sa waliin jaalalaan dabarsite life baay'ee waliin dabarsita waan baay'ee si taate waan baay'ee taateef isii dhiistee Walii gazzaa taatan ሌላ dabarte yeroodha. ታገባለህ። Ee laal. Qoy inni ibsaa Ka fi isiin sin takka dhiisin ኧረ በለው። Dhaga'i dhaga'i. ምን አይነት ፍቅር ነው የምታውቁት እናንተ? Waa'ee fiqiriiti mika haasofne amma waa'ee jireenya waan dabarsitee naan jette malee hiriyaa qabattee Amma dhiise, amma waa'ee isaa anatti haasa'e. Inna ani Ittaasai bakka asumatti. nama addunyaa kanarratti agartee kaan fuula Taajuun laaltee wanti akkana si karakkaruuf ana jaalata. Karaa gabaabaa sitti hima. Maal ኧረ አንስን jaaladhu አንስን jaaladhu. Bakka nu jaalanne nu jidduu seenirra jiru teenya hattee uffannu. Nama Ayyeetti tokko uffadha dheeraa isinuma sirreessee bar jiru matee sana akka isin isin harkaa Ishii yoo jalanneef. bu'uu qabda namni Ati hin jaalanne gasti yeran taa'u aslaan. Ee baga buuste buuse ka akkanaa kana akka bultii namaa keessa galu. Inni ani ka jedhe jechuun namni dubartiillee jechuun dhiirrillee addunyaa kanarra hedduutu jira. Waa'ee mee taajuu kana dubbisna, makiinaa gubbarraa qabana fakkaata profile. Taayisaati mi suuraa keessatti ka'e kun. Sanu sanu Photoshoppiin keessa of kaa'uun oolu hagumaati makiinaa jette kan. Allah irra garaan na dhukkube. Baga nagaan dhufte biroo. Baga nagaan neetan sister. Akkami, maal fa qabdamee qabeen? Lakki kuni sister siin jedhe dhiisi. Anaaf Jalqabuma. biroo jedhi bara. An fuudhaaf asirratti hin baane. Okay. Dhifamaa wajjin as jala taa'iti tap tapii nu godhe. Laal. Anama fakkeenyaaf maaliif akka gara fuulduraatti si yaade beekta? Dubartiin takka takka nama ajajamuun namaan ajajamtu, haalli isiin itti jiraattu, wanni isiin itti wanni isiin baratte, wanni irratti agartu immoo waan baay'eedha. Garuu simmoo yoo akkanatti si ilaalu nama osoo lolaniin illee deebitu, osoo gorsanillee, Galatoom. osoo immoo nama akka keetiitiif osoo miidhamanillee nama hin qocca'u yookaan immoo nama hin jedhu, kanaaf. Arafaat, salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Falmataa. Gaafadhu Jirta kanaaf lubbuu akkam? nyaata. Falmataa moo falmataa si dura wal shukkubnee wal shukkubnee wal lollee sababa.